jaabu keessa dhiirri illee waa lama wal biran qabu. Dubartiin illee waa lama wal biran qabdu. Dhiirri illee waa sadii wal biran qabu. Dubartiin illee waa sadii wal biran qabdu. Yeroo hedduu laalee na ajaa'iba wanni kun. Inni sunillee maalii yoo kanaan jettan taate waa sadii ilma namaatii akka waan utubaati. Dhageettaniimi waa sadii ilma namaatii akka waan utubaati. Asiin durallee dubbadheera waan kana. Jalqaba irratti jaalala mee dhageeffadhu yaa boo'usi. Atuun jaalattu sirna mukaa warra social media kamaal atummaan na bira teettuun jaalattu. Dhageeffadhu mee waa sadiin amma si himu kana atuu qabda matammaan keetu. Nama kan addisiin argaa. Ati qabdaan illee si Anin qabaadhee beekee jennaan akka qabullee hin beekta. Ummu Yaquub. Yaquub. Gurra si calaa'u. Hin qabdu dhageeffadhu. Waa sadii. Dhiirri waa sadii utubaadha qabaachuu qaba dirqama. Dubartiin illee waa sadiin kana utubaa qabaachuu qabdi. Kuni dhiiraaf dubartii illee ilaallata. Lakki dhiira qofaa lakki dubartii qofaa miti. Hayyee. Gurra karaa dhageeffadha. Waa sadii. Wallaahi ani illee si gaafadha gaafii. Dhageeffadhu tayyib. Tokkoffaa. Nama tokko yoo jaalatte. Komentii qaqqabii dubbise fiillee yoo haasa'u. An warra komentii kana kolfaanna fixaara. Inni kolfitaa ta'e bitanuma gaafadhee raasii baaf shiiriin dubbistaa komentii. Tokkoffaa irratti nama tokko yoo jaalanne jaalalli dhugumaan nama san jaalanne sun keessa keenya jiraatuu qaba. Dhugumatti. Keessa onnee teennaa tana guutuu ta'uu qaba. Tokko jedha. Lammaffaa. Jaalala nama san jaalanne san akka nama sanii itti kenninuuf beekuu qabna. Nama sanii akka itti kenninuuf beekuu qabna. Lama. Sadaffaa ammoo jaalala namni ati jaalattu sun sii kennu akka itti fudhattu beekuu qabda. Isinii galaami? Waan kana sadiin yoo beekne laal jaalalli nama san jaalannu keessa keenya jiraachuu. Jadiitu fakkaata. Jaalatti keessa keenya jirtu san ammoo fuunee kennuu beekuu. Kanamni sun nuu kenne ammoo fudhachuu beekuu. Kana sadiin isa. Wanni kunniin sadiin mataa nama tokkootti barbaachisaadha. Nama tokkoof beeki dhiirallee haa ta'u dubartiillee haa ta'u. Amma rakkoon guddaa maalii yoo kanaan jettan taate dubartiin tajaalala kennuu beektu fudhachuun beektu taaka. Gurra isinii qaba. Tajaalala nama san jaaladha jettu jaalalli isii keessa jiru sun guutuu miti. Lama. Sadaffaa irratti ammoo tajaalala silaa agartee kennaniif ammoo fudhachuun beektu. Sadii. Ilmi dhiiraallee ka hin jaaladha jedhu dhugaa yoo jaalala dhugaa isii jaalatu ta'e tama jaalatu san iyyuu fuudhee kennuuf hin beeku. Taaka. Ammoo yoo kennaniif illee tokko gariin fudhatee hin beeku. Lama. Kaan ammoo afaanii jaaladha jedha malee jaalalli dhugaa san keessa isaa kana hin jirtu guutuu miti. Sadii. Rakkoo guddaa ilma namaa harkaa qabu waan kana gurra isin calaa'u. Ol jedhi amma duddisi dhukkube. Haasayami. Amma si gaafadha. Atuu hin qabdu naan jette sadiin kan. Hin qabdu Qoy. Ani jaalachuun ani si jaalachuun sin jaalanne. Jaalala siif hin kennine. Wanni anamma jedhe kun dhuga moodara. Tanuma qofa naa hima. Dhugaa warri jettan lakkoos tokko naa barreessaa warri. Geeffadhu dhugaadha. Garuu atuun qabduu jettee bar waliin na qabdee. An jaalala qabaannaan bar ilmaan sii fide. Ilmoo sii guddise. Jaalala ati naa kennitu sirraa fudhadhee dhaggeeffadhee itti lagaati dalagadhee. Akkamiin qabduu jette? Hin qabdu. Kana asibana. Hin qabdu. Ati hin qabdaa eenyu siin jedhan si ragee. Hin qabdu. Ati amma hin qabdu naan jettee. Ati yoo eenyutu hin qabda siin jedhe jaalala kennuu beekta eenyu siin jedhe. Miliki jala. Iman jaalat. Isti goot. Ajuudii gadataa kalba. Isti goot haa imaan. Hajjuurii maati sawwishee. Hajjuurii maati dir maati sawwisoot guwaa. Matam sukuna okay? Ana قلت لها قمر. أيوة أنت يا أصل يا قلبي. أوكي؟ أحبكم بعدين بديكم أدية أنا. ما أبي صوت أحمد فتاة ولا تريكي أيوة أسمع صوت يلا روحوا هناك سالة. أتيني أناني
إن بين قبضون عن جتسا سدينسن سئينين نوتين قبض إيه رقاسي باي مسكينة دي مالي في قبضو سينجد مالي في نانجت أجيفت إن قبضو ونجده أتون قبضو Dadagee جتة fadha. برجران قفتني Dadagee أتون fadha. قبضو جتة Dadagee fadha. Hin qabdu wanni jedheef hin maal beektani. Haga rabbiin gaafa waliin nu dabaleerra anaaf isiin amma waggaa 8 waggaa 9 kudhaniif deeman rakkas. Ijoollee lama walirraa argan. Maashaallah. Jaalalallee manaa kenniti. Irraallee ima fudhadha. Ayyee. Ima naallee ibsiti. Ayyee. Garuu waanuma guyyaa takka jaalalaa kana naa kennite natti hin fakkaatu. Wallaahi dhugaa rabbii isin hima. Gooftaa. Maaliif mi'aa irraa jechuu. لبو أنيمو تلفزيوني ليفي كجرا إيه وجو مجتي تنتهي فراري على جولي لما تيمو إيه والله أكيد أو أبر من يتا سالوني مرة أو ولا من كده طيب بربادها مي ناني جدينا شبكة سيبنيرا ميري شبكة منا شبكة نتجراي لا ما يلا رجعوا أنا برجع ما جاللي لكي جاللي سفر مبر يا جلال سفرهم. هاي شيء مرتي قوتو هاي إن شاء الله نبرسيس نابشر جاللي سفر مو سنتاني واتا كبيكا نما توكو بيتني نما جالتن توكو وانو مفيد اللي وسيني قد إنكوفتني بيكي ديبو سيني مباسو يرو هند ديبوتن رقمت نمي جالنو أكاسي يجولا ومفيد اللي وتلماف وانو متكشو اللي سيني قد قدو سيني فكاتا غرو مو hanga fedhe waan guddoollee isinii godhe bakka deemuun baatan waan san bakka amma feetan jechuudha. Namni biraa kanaaf amma dhugaan jirtu tanuma hin beektu wanni jedheeniif beekinsa akkasii dhumatti hin beektu osoo hin taane waanuma garsiisii dhugaa torbaan illee waliin mana teennanaafsii waan guyyaa lama waliin bulle nutti hin fakkaatu wallaahi dhugaa rabbii isinii haqa dubbachuudha. Walillee hin ifannu. Waliin ifannu waliin lollu maaliin jennu rakkoon kenna kana malee. Maashaallah. يعني هلاوة أكثر جنة مين جالة لمبيتو هركافو وقمنا جتة شمرة يجوا بافتني الأجر سيد أنت مرون خانت والله بركة رفض اللي قرأ تاب اللي قرأ ديرو إننا وأنا كسيتي وني أما سدينا نسنيه يكوني دركامي لمن ما خي سجرات شو كبا yoo wanni sadiin kunniin jiraate boodatti jaarsaa jaartii haa ta'anii warra wal jaalatu haa ta'u yagiddi wal dhagahuun barbaachisaadha iftoominaa walii himuun barbaachisaa waan hin beekne wal barsiisuu barbaachisaadha yeroo baay'ee rakkoon kenna guddaan maal yeroo baay'ee dhiirrilleen dubartii barsiisuu irraa dubartiinillee dhiira barsiisuu irraa garaagarummaa guddaa qabna kanaafi ummu yaaqub jaalalan beeytu jettanii ijaan bobaasina Yaaqub wala Yaaqub. Jaalala beekuu nama abbaa manaa fi galgallaa leedhiiswan. Amiin. Uummanni waan Rabbi wal beekne si Abdii biyya koo galatoome ayyee. Taani wallahi abdii dubbiin teetun garaana seenuu diddaanu. Bishaan ta'e damati. Ani beekaa jettee ati yoo beekta siin jedhee nama murteessan. Yalla ruhu Yaaqub. Deemi taphadhu ka jawwaala kiyyaadhee maal sinak. Yaaqub. روح انت هوي انت هوي روح جيب جوال بابا ايوه بالبلد بالبلد جيتو كوت يرا كونغابو ما تيري مي غويات افيري